Profaayila akkamitti osoo inni hin raancinne profaayila Facebookaa akkamitti suuraa guutuu fakkeenyaaf namni tokko suuraa profaayila Facebookaa kaachuudhaaf yookaan matarratti raacitaa yookaan mudhii gadi yookaan miila akkas hin taane suuraa guutuu akka isin jirtutti akkamitti jechuudha osoo bakka takkatti raancinne suuraa guutuu akkuma kaafnetti profaayila Facebookaa irra kaa'e. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Maatii chaayinaala ibsaa top office irra deebi'uudhaan bakka nagaan dhuftanii. Akkasuma warroonni haaroonni chaayinaala kana faarata ta'an sabiskiraayib gochuudhaan gara maatii chaayinaala keenyaa dabalamaadha. Egaa maarree arraas barnoota tokko qabaddee aniin gadi isiniif dhufe jechuudha. Barnoonni keenya irraan danagaa gaafuma isin na gaafattan irraa aniin isiniif deebisaatiin tokko tokkoon isiniif deebisaa jiru jechuudha. Profaayila akkamitti osoo inni hin raancinne profaayila Feesbuukaa akkamitti suuraa guutuu kaayyannaadha. Fakkeenyaaf namni tokko suuraa profaayila Feesbuukaa kaachuudhaaf yookaan matarratti raacitaa yookaan mudhii gadi yookaan miilarratti raacitaa jechuudha. Osoo akkas hin taane suuraa guutuu akka isin jirtutti akkamitti jechuudha osoo bakka takkatti irraa hin jenne suuraa guutuu akkuma kaafnetti profaayila Feesbuukaa irra kaayyana kan jedhu haala kamiin akkamitti akka irratti sirreeffattan irraan tana fidee isin agarsiisa sirriitti hin hordofaa jechuudha. Akkasuma ammaas viidiyoota akka gaafa namni barnoota isin fide amma dhumatti ilaalaati yoo irraa isin hin galle nu gaafachuu dandeessani komantii alatti nuuf keessani. Barnoonni kun nama hedduudhaa tu na gaafataa ture dhiifamaan isin hin jaagee deebiin ture sirraa turuudhaaf. Maaliif namni kun isinitti agarsiisa akka haala namatti gartan kanarra jechuudha akkamitti suuraa guutuun jechuudha osoo inni gubbaa irraa jenne osoo jala irraa jenne profaayila Feesbuukaa godhachuu dandeenya suuraa ta'e suuraa abbaa fedhaa ta'u mee sirriitti hin hordofaa. Hayyee amma kallattumaan gara iskiriina telefoonaa erga dhufne amma gaa asirratti suuraa profaayilaa akkamitti akka jijjiiramu yookaan jalqaba isiniif dubbachaa hin ture jechuudha. Mee ni seenna aguu jala gas seenne gaammaan tana feesbuuka irra seenne ilaalla amma feesbuuka irra seenna mee amma asiin kallattiin ilaallachuu akkamitti akka jijjiiramuu fi akka inni itti hin jijjiiramne mee asiin na hojii hordofaa irra sirriitti jechuudha. Profaayila feesbuuka keenyaa ala seenuudhaaf asiin seenna yoo feesbuukni keessan appidii ta'e raate asirraan illee ni seenama asiin amma kiliik goone seenna amma kun profaayila feesbuuka kiyyaate mee gaa amma kallattii kana yoo inni jijjiira jee suuraa akkamitti fuudhee sirra profaayila kanarra fida. Yoon ammoo guutuu isaa jijjiiruu barbaade fakkeenyaaf akka isin raancinnetti fidee irra jijjiiruu barbaade isaaniin dhufe dhaqee fuudhee irra jijjiiraa sirriitti hordofaa jechuudha isinis akka irratti kaayyataniif. Amma asiin gara meeshaatiin fudhata keemeraa kanaan profaayila fudhata jechuudha suuraa profaayilaa. Keemeraa kanaan ammoo suuraa isaa fudhata suuraa keverii isaa profaayila duubaa kana fudhata jechuudha. Mee amma asirratti seenaa asirra seenaatiin isin agarsiisa asirra gaafaan kilik godhee akkasii seene. Gabbuu jala kanatti saalekti profaayil godha as keessaa suuraa takka fuudhee ba'a. Amma gaa suuraa asirraan irratti gaammaan tana haala kanaan fuudhee dhufe suuraa tana amma yoon asiin seef irra godhe jala kanaan irraa muramtee jirti gubbaa kanaan asiin irraa muramtee jirti asiin irraa muramtee jirti yoon akkasitti suuraa tana irra gaddaqee akkasitti kiroofiin godhajee akkasitti ol harkise jalaan irraa muramti yoon akkasitti ol harkise gubbaan irraa muramti akkamitti irra haadha rakkoodha suuraa tana irra kaachuudhaaf profaayil irra. Haala kamiin osoo nifi duubni kun guutuun irraa muramne kumaan jalqaba isiniif kaasisanitti osoo baagiraawundiin duubaa kun takkaan isin irraan cinne suuraan tun akkuma mobaayila keenya keessa jirtutti dhuftee profaayila kanarra naaf galti kan jedhu mee osoo appilikeeshinii tokkollee hin fayyadamne akkamitti akka irra hayyatan kan isin garsiisudha sirriitti hin hordofaa jechuu keessaan amma kana kallattumaan jalaa baanaa jechuu amma haala kana isin garsiisumaaf hin seenne malee hara kanaan suuraa irra kaa'uuf hin seenne amma isin jalaa baanaa jechuu yoo isin dandeenye irra gootan. Suuraa gam tokko muree gam tokko isiniifte jechuudha amma asii yoon akkana godhe asiin gara gadiitiin miila irraa mureet asiin baagiraawundii duuba kana irraa jire hanguma geengoo kana bichaa fuudhee profaayila irraa naqa maaliif suuraa tana guutuu isii achirraa naannessee hanga akka isii mobaayila kiyya keessa jirtutti akka inni asirra naaf kaafu yoon barbaade maaliin godha amma asirratti hordofa amma kana jalaa ba'a amma kana seef chenjisiin godha hin barbaadu waan ta'eef jalaa hin ba'a jechuudha haala kanaan jalaa hin ba'a. Amma kana kallattumaan keessaa ba'a jechuudha. Maal godha osoon keessaan baane feesbuuka keessa asirratti seenna raawwanna amma feesbuuka raawwanne keessaa baana asirratti seenna aguu akkasii seenne akka nama gartee suuraa tana poosti godhuu deemu yookaan barreeffama poosti godhuu deemu gabbuuta asirratti suuraa fudhatta jechuudha. Suuraa ammaan tanaa tan suuraa profaayila irra kan barbaachisan fudhattaas dheetee fudhattaa mee. Haala kanaan suuraa takka fuudhee ba'ee amma gaafa suuraa takkatti nama suuraa nama profaayilarra kaa'u barbaade na fuudheeme suuraa tana amma sheeriin godha poostiin godha jechuudha akkamittiin poostii godha akkasiin nama tokkollee bira hin dhaqamnetti maaliif an suuraa tana yeroo tanatti ammaan tanatti poostii godhuu hin barbaanne hin ta'eef profaayilarraan kaachuu deema
akka hiriyaatan kiyo kan friend to hebre geesu in barbaado na tef akka tin nam to kolle bren dem na tin posti goda asi sene tin public bakay to harara te kili gore asit jala hana gabu ya chuda only me goda only me to yobu wate simori dufa simori ratara ta kili goran only me jira acara godan yoni fe mosin ergan kaysan nama bire hakka asin ifda kabu fi barbaadan fakenya barrefma to ko ergawi to ko barrestani ga posti godan facebook ga kaysa wone de lalu gabda mali waan kana laaluu qabdan jechuun yooni asirra jiraate firiyoondota yookaan hiriyoota bichaa bira qaba kun ammoo namoota filoo isin godhatan bichaa bira qaba akkasuma ammoo asirratti paablika kanarratti nama feesbuuka fayyadamu maraa bira deemee siidha qaba jechuun wal ergaan dabarsitu yoo asirra dhiifatte anamma xiyya yeroo mara asirra taa ammoo asirratti ammoo niin gabbuuseef suuraa tana akka isin nama tokkollee bira dhaqabneedhaafini asirra kaa'e asiin kana naaf baraachuu barbaadeeti asirratti dan godha. Amma ga kuno kulfiti rajira la wata ka yadina wata ka ni rifati na chuna mabira nda kabdu amma sim kulfiti rajira asin ol betim posti gora terati posting gora posti na to jira kuno kuno posti ya rajo surang gudun kuno kulfiti rajira nam to kolle bira diamu nde zu hala hana posti ya rajo hala hana naf posti ya jira amma sun surang to na kamu bayla kajaga sertuti asirra postii naaf taateerti mobaayila fi jireessa taa haaluma kanaan jirti meega amma guutuu sii kabatti fudhannee profaayil irra hayyannaadhaaf sirriitti hin hordofa amma kana hallattumaan keessaa baana waan asii jechuudha amma dhufna appilikeeshina kana mobaayila hundaa qaba mobaayila hundaa qaba jechuudha kiroomii kana jechuudha kiroomii kanarra seenna gaafa kiroomii kanarra seenne amma gaa appilikeeshina kana as keessatti feesbuuka yuutuub wantoota gargaaraa jira amma feesbuuka kana gaafa akkasii seenne akkaataa feesbuuka kana irratti akkaawantii keessa yookaan namoonni feesbuuka keessan kana keessatti maqaan feesbuuka keessan as keessatti jiraanne akka itti feesbuuka as keessatti fidatan isin barsiisan ture jechuudha imeela paaswordii keessan akka itti as keessa seentanii baafattan viidiyoo dabarte keessatti appilikeeshinii kana keessatti isin barsiiseetiin ture appilikeeshina kiroomii kana keessatti jechuudha isin barsiiseetiin ture viidiyoo dabarte keessa laaluu dandeessan akkamitti feesbuuka asirra gabbuufannachuu kan jedhuudhaaf feesbuuka kana amma kallattiin seenaa gaafaan akkasii seene kunuu haala kanaan feesbuukiin hiyyanaaf as keessa irraa jechuudha yoo feesbuuka biraatti seensifachuu barbaade feesbuuka biraa akka itti as keessa feesbuuka kana hiyyalaa loogu awwatu godhanii feesbuuka biraa fidanii as keessatti galfatan viidiyoo dabarte keessa isin garsiisan ture mee amma tana kallattiidhaan piroofaayila seenna bakka piroofaayila kana seenna piroofaayila kana guuseenne haala kanaan nuu dhufa amma piroofaayilli amma suuraa reef poostii goone sun kunuu as jala kana jirti jechuudha as jirti. Mee amma profaayila kana gaa amma waa'ee profaayila kanaatiif isa dhufna jala kanarratti nagartan kun edit public details hayyoo kanarratti edit public details hayyoo kanarratti kilik goona gaafa asirra kilik goone amma kun editiin kun kebariidha kun asirratti agartan keber footoodha asi profaayil piikchariidha profaayil piikcharii jijjiiruu barbaanne waan ta'eef maal goona as edit goona achirratti edit achirra goona haala kanaan nuuf dhufa suuraan an poostii godhe hundi haala kanaan bakka naaf dhufa amma mana mana isii jala teteessa jechuudha amma tun mana amman tana jalatti appiload bakka isiin appiload itti taate as jala jirti hunoo bakka tana jirti as dhageen fudhaa hunoo kun akkuma agartan guutuu isii naannee isaa naaf fudhateera jechuudha akkuma dhaabbatutti miila irraa kaasee baagiraawundii duubaa teechuun guutuu isii naaf fudhateera maaliin godha amma asirratti yuus ziizi spootoo halaas hanga sumabicha yuus ziizi spootoo irra kilik godha yeroo takka xiqqoo naaf habsaadha wifi jechuudha kunoo fudhatee jira jechuudha amma feesbuuka keessa seennee ilaala mee amma kallattumaan jalaa baanee feesbuuka seenna feesbuuka guu seennee amma gaa kun bakka silaati feesbuuka guu seennee amma piroofaayila feesbuuka ala seenna amma. Kun amma suuraan jijjiirame jira jechuudha suuraa kana dheeyyiin amma saalekti sun taane sii goona amma sii profaayil piikchar amma ni ilaalla jechuudha yoo saalekti goote irra jijjiirudha sii yoo goote immoo ilaaluudha asirratti kilik goota kunoo suuraan sun garaagarummaan qabdu suuraan jalqaba mobaayila kan jireenya jirtu haaluma kanaan jirti haala kanaan fudhatee itti naa galcha jechuudha haala kanaan osoo asiin irraan citiin osoo asiin gadi irraan citiin guutuu isii akkana fidee profaayilarra naa kaa haala kanaan isinis fayyadamuu dandeessanii kunoo mee ilaala. Haala kanaan suuraa isii guutuu profaayila irra kaa'achuu dandeessan kana fakkaata barnoonni keenya irraati sirriitti jechuudha barnoota garaagaraa kan hin fideessarratti isin eegaddisaa jiru haala kanaan jechuudha akka isinis irraa baratan abdiin qaba
sirriitti nu hordofaadha. Sabaskiraab gochuu hin dagatina. Barnoonni hojii isinitti tole sirbatan keessaniif sheer gochuu hin dagatina. Galatooma waan nu wajjin turtaniif. Waraabula hanga viidiyoo barnoota biraatiin walitti deebinu turtii gaarii.